Si qabusan jechaan itti mul'isa Oromoon. Eegana ammoo haadhaa fi abbaa isaanii gaafatanii akka aadaa Oromootti eega intalaa fi yaada kanarratti walii galan abbaan dhaqee warra gaafataafi. Oromoon akka itti gaafachuu qabdi. Kaasan itti gaafatan Oromoon soddaa kabajaa guddaa qabdiif. Akka ammaa kana kabajaan hin xiqqaanne kabajaa qabdiifi soddaan sodaa jedhan. Soddaan sodaa. Sodaadha jechuun soddaa. Dubbiin soddaa garaa nama guutti malee afaan nama guuttuu jedha. Jechi akkam seetan waan sidaa jechuun barbaadde san soddummaan sun intalti ati qabdu isaa soddomni sun waan sidaan geessuuf yaada garaa qabdu san dandeettee ittiin ibsattuudha. In hambifatta, in saalfatta. Soddaa waan sodaataniif in hambifatti Oromoon jechuu barbaade. Eegana soddaatiin ammoo soddaaf kabajaa guddaa qabdi. Maaliif zamana akkasiisan intalti Oromoo yoo mucaan tokko qalate in baqatti mucaa kana. Agaree isiitifuu inni hawwa bara dheeraa isii arguudhaaf tattaaffii guddoo godhee malkaa lagaa bakka horii obaasan dhaqee bakka horii tiksan dhaqee ganda qayee ganda sanii dhaqee akkasitti biyya tokko ijaan argamale akka ammaa kana bilbilli hin jiru barruun hin jirtu yeroo san akkasitti wal dubbisuu danda'anii eegana ammoo jaalala isii qabu san walaloodhaan itti himata. Amma kanaan dura intala wahii namni wahii jaalatee intalti sun ammoo eegas isan intala biraa wajjin dhaabatu argite jaalala san irraa isiin dhaabnaan amma gurbaan eegas nama wahii ka ogummaa qabu gaafatee jaalala ifi itti himachuuf itti jaalala himate. Gurbaan waan jedhee itti himate mucayyoo tan akkanatti wal jaalannaa amma ammoo jaalala san waan dhibeen beeku narraa jijjiiramaa jirti eegana ammoo hudhan tubbiftuu naan odaa jirti falli kiyya maalii jedhee rakkatee nama bira dhufee gaafatee namni inni itti dhufe kun ammoo walaloo waan beekuuf walaloo itti hime. Walaloo inni itti hime yaa intalannatoo kan wal jaalanne kaballama guutuu wal bira kaayanne ati eessa jirtaa ani sin daganne jedheen. Akkas jedheen itti aansee haasawa kee collee kami'aa sukkaraa yoo adda taa'ullee si arguuf jarjara nama moo shayxaanan nu baase gargaraa jedheen. Nama moo shayxaanan nu baase gargaraa jedheen. Dhukkubni jaalalaa onnee nama baysa gogaaf nafa seeneen lafee nama cabsa rafuu nama dhoogee tuttuqee dammaysa. Mee mala naa himi mala waa wallaaltu zarii teettu hayyu Oromoon barasan nama hayyuu nama ammoo gartee beeka irraa fuuti guddiftee intala zarii haadhaa laaltee zarii abbaa laaltee wal fuuti dur akkasitti jaalala isii qabu san akkasitti itti himata. Eegana kabiraa intalumatan namni biraa itti haasa'ee akkana namni na rakkisee jettee itti himatti intalti. Waan jettuun jedheen gurbaan amma isii jaalate kun amma gurbaan deebi'ee abbaa falaate intala tanaahu balloota itti kenne maaliif intala takka nama kudhantu kadhataa tokkotu fuudha jedha Oromoon nama kudhantu isii hawwa garuu tokkoma fuudha jedha. Amma gurbaan kun mala maalitti meeqa weebii mure jedhiin arattamaazanii maqaa biyyan jirree maasitti baasanii maqaa biyyan jirree nasitti baafate isa qaba jedhiin nama si gaafatee jedhe. Isa qabaa jedhiin nama si gaafatee akkasitti yeroo fuudhaa heeruma jaalala isii qabu san akkasitti itti ibsaa. Oromoon akkanumaan osoo wanneen tahin yaada ifii qabdu san dubbii Oromoon dubbii mammaaksan fitti jaalala walaloodhaan itti himatti intala jaalatte taate waan biyyaa taate waan sa'aa taate waan lafaa taate walaloodhaan himattee amma har'a nama guddaadha manguddoodha har'a isini mee dhalataa har'a dargaggoota har'a jirru kan haala kamiin akka isaan walitti dhufanii wal gaafatan kan mee yoo dhageessanis ta'e mee muuxannoo qabda mee nuuf hima. Kanaan dura namni wahii jaarsa wahiirraa dhagahee mucaan intala jaalatee itti himatuu dadhabe akka jedhee itti himatu wallaalee nama hariyaa ifii dhaqee gaafate. Inni gaafannaan ganama huccuu ta'e bareechifadhu uffadhu karaa isiin mana barumsaa deemtu keessa taa'i eegi obbootii si jaaladhee jedhiin jedhu ishiidhaan obbootii nagayaa si barbaadaa jedhiin jedhu obboo kiyya maallarraa barbaadaa jettee yeroo akkas jedhuun inni ammoo waan itti aansee jedhu namicharraa waan hin gaafatiniif dhima callise kuni maraattuun maallarraa barbaadaa jettee ka yaadanatti himatuun barbaanne maal jettee biraa deemtee eegas
namicha bira dhaqee gaafate ma akkam siin jettee intalaa wal argitanii wal garre akkana jedheen jennaan eegasii maal jetteen jennaan an akkana jedhee isin dhaabattee obboo kiyya akkam naan jennaan an ammoo yaada kiyya kittaalu ibsachuu wallaalee akkasin na biraa deemtee jedheen ijoolleen amma akkuma jettee itti himattu baay'ee isii rakkisaa jira kanaafuu akka itti himatuu dandayan intala takka qaadhimaa ta'e yoo isii barbaadde yoo isii jaalatte irra filatamaan isiifati wal taatanii warri keessan gara warra isii dhaqee gaafachuudha maaliif hidda namaatti wali hidhamaa soddoomatu argama jaalalatu argama aadaa teennalleetu kabajama bara durii yoo haadha abbaan akkasiin kennitellee ittuma sabbarti yeroo ammaa dubbii hin jettu ijoolleen ilma intala abbaan laalee fi amma fuutu intaltilleen nama ifii jaalatte malee waa warri isaan ilaaleefsan didaa jirtam hoyta amma sadarkaa abbaanii mucaan kee intalaa wal quba qabaa jedhu gayaa jira nama hammayyooytee yeroon akka durii san wanni dhabamaa jira haalli aadaa akka dursuun dhabame haalli dhufee gurbaan intala gaafate intala wal tahan gara warra isaanitti ergatutu yeroo ammaa jira biyya keessaa isa kamtu wayya jettuun isinis amma namni duraan kan wal jaallate walii galee kan wal fuudhu moo ka duraanii san ka warri wal beekanii isa duriitu jaala inni durii maaliif jaala intala oromoo wayita walii kennan ka gaaddifni dhufee jaarsi dhufee kadhatee eegana ammoo amummataan fuudhanii gandattiin intala galatan gurbaa sun intala san firri marru intala nufuule jedhee jabeessa adda fi hiikuu hin danda'u adda fi ari'uu hin danda'u ijoolleen amma ganama jaalattee galgala intala duruu wal dhaban kanaafuu aadaan bareenni ka duraa kana oromoon itti bultu sun